godina qeellaw wallaggaa aanaa jimmaa horroo keessatti dargaggoon tokko waraana faashistii biipiyoo ajjeefamu anfiroo keessatti namni tokko loon 13 saamameeti jira. Fulbana 25,2023 darattoonni egeree fi abdii biyyaa ta'uun ijaarsa biyyaa keessatti shoora taphatan impaayer Itoophiyaa keessatti tiksitoota sirnichaan badii tokko malee dhiigaa fi lafeen isaanii badaa akkasumas warreen jibbinsa oromummaan qalbii isaanii machee lubbuu ola deemtotaa akka baalaa harcaa oola. Haaluma kanaan fulbana 22,2023 godina qeellaw wallaggaa aanaa jimmaa horroo ganda gomboo jedhamu keessatti dargaggoo maqaan isaa Caalii Salamoon Ashabir jedhamu waraanni gooleessaan piipii ilmaan namaaf naasuu hin qabne balleessaa tokko malee deeggarsa waraana bilisummaa oromooti maqaa jedhu itti maxxansuu irra saasaan rukkuchuun ajjeesuu jiraattonni himaniiti jiru. Dargaggoo Caaliin nama tuttuqaa siyaasaa kam keessaayyuu quba hin qabnee fi deeggarsa dhaabaa akkam hin taane dargaggeessa hawaasa naannoo biratti jaalala guddaa qabu akka ta'e jiraattonni kaasuun sababni tokkichi inni ajjeefameef oromoo ta'ee dhalachuu qofaadha jechuun yaada isaanii har'aata biyyoolessa oromiyaatti himaniiti jiru. Oduu biraatiin achuma godina qeellaw wallaggaa aanaa anfiloo ganda daawoo Itoobbii keessatti waraanni faashistii piipiiloon 11 hoolaa fi re'ee qonnaan bulaa tokko jalaa fudhachuun ayyaana masqalaatii qalachuu buufata isaanii magaalaa Muugii hanga Seertuumiitti jiru irra raabsachuun ibsameeti jira. Kana malees buna quntaala 3 fi harree 2 namoota kanneen jalaa fudhataniiti jiru. Qonnaan bulaa loowwan kun jalaa saamame obbo Ahmadoo Alii fi Yaasin Alii kan jedhaman yoo ta'u hojii qonnaa fi horsiisaan alatti badii tokko iyyuu akka hin qabne kan himan maddeen morni saamichaa fi jaarii bobbaa baadiyyaa keessatti taasisanii maallaqa midhaan bunaa fi beeyladoota saamuun hojii idilee akka taasifatan dabaluun addeessaniiti jiru. Godina Arsii Bahaa Aanaa Heetosaa keessatti hidhaa yoo hammeessan Zuwaayii Duudaa keessatti doorsisaa jabeessaniiti jiru. Fulbana 25,2023 murni maafiyaa piipii ilmaan Oromoo badii tokko malee hidhee dararuu jabeessuun godina Arsii Bahaa Aanaa Heetosaa gandoota adda addaa irraa namoota nagaa qabanii hidhuun dararaa jiru. Haaluma kanaan wiitata darbee fulbana 18,2023 magaalaa Itaayaa keessatti dargaggoota laaqana mana nyaataa keessa nyaachaa turan waraana bilisummaa Oromootu isin erga jechuun qabanii buufata poolisiitti darbataniiti jiru. Dargaggoonni jiraattota ganda guurii daabullaa ta'an maqaan isaanii Guutoo Gaarrisoo fi Sultaan Tunaa jedhaman kun badii tokko malee qabamanii hidhamuun kan himan maddeen Aanaa Heetosaa ganda hattee gandoodee keessatti ammoo jiraattotaan walgahii ba'uu diddan jechuun qarshii 67 adabaan uummata irraa walitti qabachuu maddeen gabaasaniiti jiru. Godinichuma aanaa Zuwaayii Duudaa magaalaa Caffee Jilaa keessatti ammoo ilmaan keessa miseensota waraana bilisummaa Oromoo ta'anii jiran fidaa galchaa jechuun hawaasa dararaa jiru. Namoonni lukkeelee diinaa ta'anii magaalicha keessatti jaarsolii biyyaa fi qeerroowwan Oromoo dararaa jiran bulchaa magaalichaa Nuguusee Barrisoo Lammii fi Baadachaa Dodolee Bukkoo kanneen jedhaman ta'uu himuun hojii diinummaa isaanii irraa akka qusatan dhaamaniiti jiru. Mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz magaalaa Bambaasii keessatti doorsisaa finxaaleyyii Amaaraan uummata Oromoo irratti eegale. Fulbana 25,2023 gareen finxaaleessa Amaaraa sochii isaanii babal'ifachuun hojii hammeenyaa ilmaan Oromoo irratti hojjechuu kan itti fufan yoo ta'u tibba kana mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz magaalaa Bambaasii keessatti uummata Oromoo doorsisuu jalqaba. Gareen finxaaleessaa kun gocha badii lubbuu namootaa jumlaan ajjeesuu Oromiyaa bakkoota tokko tokkotti raawwachaa jiru babal'ifachuun Oromiyaan alattis Bambaasii keessatti of ijaaruun hawaasni Oromoo Oromummaa isaa akka hin calaqqisne doorsisaa akka jiran kan himan maddeen namoonni kunneen hidhata isaanii godina Matakkal keessaa fi Gonjaan walitti taasifachuun tarkaanfii birootti akka ce'uuf jedhan dabaluun ibsaniiti jiru. Humnoonni finxaaleessaa kun mootummaa Beenishaangul Gumuz godina Matakkal aanaa Diibaatii fi Bulaan keessatti ilmaan Oromoo ajjeesaa fi ka'ee irraa buqqisaa akka turan kan beekamu yoo ta'u godinicha keessatti bakka baay'atanii jiranitti gochoota badii isaanii kan jibbinsi Oromummaa of keessaa qabu raawwachuuf akka jiran sochii isaan taasisaa jiran irraa hubachuu ni danda'ama. Gareen finxaaleessa Amaaraa godina addaa saba Amaaraa Oromiyaa Alitaa Wallaggaa keessatti akka hundaa'uuf gaafii jabeessuun dhagaame. Kunni finxaaleessa Amaaraa Oromoon lafa impaayerii Itoophiyaa keessaa hin qabu jechuun miidiyaa irratti dubbachuu irra darbanii Wallagga, Bishooftu, Adaamaan, Finfinnee fi bakkoonni biroo keenya jedhanii dhaadatan lafa Oromoo jiruu fi jireenya isaanii fooyyeeffachuuf laga ce'anii dhufan deebisanii keenya jechuun godinni addaa akka irratti isaanii hundaa'uu gaafachuun jabeessaniiti jiru. Haaluma kanaanis wiirtuu magaalaa isaanii guutinnii taasifachuun godina Baha Wallaggaa irraa aanota 6 fi Horroo Guduruu Wallaggaa irraa aanota 4 kutuun godina addaa saba Amaaraa akka hundeeffamu kan gaafachaa jiran yoo ta'u tibba kana bulchitoonni godinaa fi aanaalee kanneenii magaalaa guutinnii walga'uu marii irra turuu maddeen gabaasaniiti jiru. Akka maddeen jiraattota irraa hubachuun har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himanitti murni faashistii biipii wal dhibdee naannoo Amaaraa waliin keessa jiran qabbaneessuuf lafa Oromoo akka kennaatti kennuuf hojjechaa jiraachuu himuun kana hunda kan fidee callisuu uummata Oromoo waan uummanni keenya
tokkummaan waan deemaa jiru hordofee diddaa fineensuu qabaas jedhaniiti jiru. Kutaa magaalaa Gondaritti Dilbata Kaleessaa walitti bu'insa waraana Itoophiyaa fi hidhattoota gidduu tureen hidhattoonni fannoo 50 ol ajjeefamu raayyaan ittisa Itoophiyaa beeksiseeti jira. Walitti bu'insi muddama yeroo dheeraa booda adoolessa gara xumuraa naannoo Amaaraa keessa eegalee ammaas darbee mudatu itti fufeeti jira. Waraanni Itoophiyaa humnoonni finxaaleyyii maqaa fannootiin daldalan jechuun waamee bariidheen gaddaa sa'aatii 10 lo'anii seenuun buufata poolisii tokko irratti aleellaabanuuf yaaluu ibseeti jira. Kaatuma kanaan kanneen du'an ala kanneen madaan akka jiranii fi kaan immoo baqachuus ibseeti jira. Midhama gama waraana ofii yoo jiraate waan dubbatee hin qabu. Akka ibsa kanaatti hidhattoonni kun naannawa ganda 18 waan hin mallee dalaganiiti jiru. Gareen humnoota mootummaa federaalaa lolaa jiru kun gubuu, sukkaraa, zayitii fi kan saamaniiru jechuun himate. Kanneen du'an keessaa ayajoota akka jiranillee ibse. Kanneen ayajoota jedhee maqaa tarreessus qooda akkamii akka qaban hin ibsine. Tuttuqaan naannoo Gondaritti humna finxaaleyyii taasisaa jiru humna raayyaa ittisa biyyaan tarkaanfii irratti fudhatameen guutumatti fashalee gara dhufeetti deebi'eera jechuun ibseeti jira. Faallaan rogeeyyii fi miidiyaawwanni hidhattoota fannootiin hidhata qaban bakkeewwan naannichaa hidhattoota fannoon to'atamuu fi loltoonni mootummaa boojii ibsaniiti jiru. Ibsi raayyaa ittisaa labsiin yeroo muddamaa naannoo Amaaraatti labsamee haala ture osoo fooyyeessaa jiru haleellaan raawwatu simeeti jira. Gama kaaniin koomaandii poostii magaalaa Gondar ibsa baaseen hidhattoonni fannoo magaalicha to'onne irra inni jedhan oduu sobaati jedhaniiti jiru. Tarkaanfii garee farra nagaa ta'e irratti fudhannuu cimsinee itti fufna jedha ibsi kun. Walitti bu'insa raayyaa ittisa biyyaa fi hidhattoota fannoo gidduu adeemaa ture. Tasgabbaa'us bara haara Itoophiyaa booda bakkeewwan tokko tokkotti dabaluu gabaasonni mul'isaniiti jiru. Magaalaa seena qabeetti Laallibalatti walitti bu'insi meeshaalee jabaan deeggaramee mudatuu gabaasonni himaniiti jiru. Magaalota kanatti walitti bu'insa ture lammiileen nagaa ajjeefamu. Miidhamni irra ga'uu fi qabeenyis manca'u koomishinii mirga namummaa Itoophiyaa ibsa dhiyoo baaseen ibseeti jira. Marii dhimma nageenyaa Afrikaa irratti wagga waggaan magaalaa guddoo naannoo Amaaraatti taasifamus yeroo biraatti darbuun ni yaadatama. Turataan paartii lammiilee Itoophiyaa haqa hawaasummaa yookiin IZMA kan ta'an Dr. Ganneen Kabbadaa Kaleessa Dilbata Fulbaana 24/2023 qaamolee nageenyaan to'annoo jala ooluu paartiin isaanii beeksiseeti jira. Dr. Caanneen konkolaataa gabatee hin qabnee fi ajajaa mana murtii malee to'annoo jala oolan hanga ammaatti sababa ittiin hidhaman hin beekamne kan jedhe paartichi ibsa gabaabaa har'a baaseen gochoota akkanaa qajeeltoowwan seeraa fi sirna hin hordofne cimsinee akka balaaleffatu ibseeti jira. Paartiin keenya dhimmicha of eeggannoo fi ittiin dhiyeenyaan hordofaa akka jiru miseensotaa fi deeggartoota isaanii beeksisuun barbaada jedhe paartichi. Itti dabaluun miseensonni koree hojii raawwachiiftuu paartichaa har'a ganama walgahii ariifachiisaa waamuun koree to'annoo durataa isaanii ittiin dhiyeenyaan hordofuu hundeessuu ibseeti jira. Hoogganaan paartii IZMA kan ta'an Piroofeesar Biraanuu Naggaa ministeera barnootaa federaalaa ta'uun mana marii ministeerota biyyaa bulchaa jiru keessaa qooda qabu.